Birri mana ergu deessa naa ergu deemtu saniin taaksii qabadhu kottu wanti godhi mishwaar. Eedanuma moo? Eeywa. Khalaas tamaam hin dhufa khalaas. Tamaam hin dhufa. Ni kasi hinaa sirraan buusu zambee. Tamaam rakkoon qabu. Wallaahi. Hayi eega. Khalaas hin dhufa tamaam. Abdatatti abdatatti himi kottu. Amma dhageeffadhu mana galee amma raasaa jira beektaa? Daandii irra jira. Eeywa. Mana galeeti uffata jijjiiradhee mallaqa illee onnaa irra jira. Jira amma qullaa makaraama irra deemaa jira uffadhee jira. Yalla kalaas. Abdatatti himiiti. Telefoona kee onnaan godhin kalaas. Abdatatti himiiti. Abdataa mari'achisiti. Ani laqama isaa sammuu keessaan qabu beektee keetiyyuu waa sammuu qabuuf sitti bilbilee malee keessaa. Abdataan maal godhaa namatti hima kalaas maal godhaa nama himan qajeelee tuqa abdataa abdataa jinni amma sa'aatii kana inna qabu waan amma onnaan jedhe telefoona hin cufiin telefoona chaarjii olii gadi hin oofin telefoona akka chaarjiin hin cufan. Olii gadi hin oofu. Amma dhufa. Abdata qubee isaa ofirraa qabaa booda akka waan biraan uumamneef bira. Nikaa isaa hayyamsiisi nikaa hidhachuuf deemnaa itti himi abdatatti. Eenyuun? Abdatatti. Amma sa'aatii dubbii dubbatan moo sa'aatii lubbuu lubbuu tantee bara moo sa'aatii ta'anii dubbii dubbatan. Maal olii gadi oomu harkita oo dhiyaatee namni. Daqiiqa takka. Kalaas dhufee si baasa maal abdataa qabee liqimsi yeroo ta'e liqimsi. Abdataa fi wanna raajaan qabu. Asumaan nagaa an bahi malee. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota daawwattoota keenya akkam jirtan baga jiraatan jaa guyyaa har'aa maal qabanne siif dhufee yoo kayyatan taate piraankii boombii dhoostu finnee dhufnee har'allee jechuudha. Piraankiin immoo kaarraa een irratti dalagna jechuudha. Akkuma argitan piraankii tokko abdata irra dalagnee jirra. Akkasitti piraankii abdata irra dalagne san ammallee deebisneetiniin Aminaa bilbilchiiseetiin abdii irratti naqabanii naqabanii adanii na darbanii naqabanii ganama kan naqabanii na dabarsanii. Ijoollee Tigree wajjin jira. Magaalaa karaa Adan san achi jiraatii kanaafuu dhufteetiniin nama biraatti akka hin bilbilleef abdatatti akka hin bilbilanneef abdataan nama diimaa araba waan fakkaatuuf diimaadha araba jedhaniitiniin wajjin karaa nu ciquu danda'anii ati yoo dhufte nama kennaa fakkaattaa araba hin fakkaattu kanaafuu ati yoo dhufte dhufteetiniin nikaa naa hitee jaarsa jaarti jennee ol na deebista waan bixaa kan qabneef siistama kanaa ol na deebista kootu garuu maali maali jettiini yookaan immoo sitti heerumittiin yookaan immoo waan inni jedhu laaltee kaateetiniin nan fuutuu maali maali jettiin jechuudha waan inni jedhu kan laallu ta'e jechuudha tole jedheetiin nikaa hidheefiin dhufamoo hin hidhuu kan jedhu haala kanaan abdii irra bilbileetiniin abdii telefoonuma irratti Aminaan as dhuftii bakkuma tana teettetiniin irratti piraankii kan dalagnu ta'e jechuudha hanga dhumaa nu wajjin turaa isiniin jennaa akkasii warroonni yoo isin tolee jiraate like subscribe gochuun irraanfatinaan dagatinaa diimtuu san gad tuquun subscribe godhaatii share godhaa bira darbaa isin jenna barnoota piraankiilee adda addaatirra barnoota adda addaa irra fudhatanii namoonni tokko tokko immoo jechoota namoota yeroo iccitii namaa bahu ittiin bubbuhaartan jechuudha. Kanaafuu akkasii yoo isin tole chaanaala subscribe godhaa like godhaatiniin hanga viidiyoo biraatti walii dadachaa nutti nu wajjin turtan jechuudha. Liinkii jala isin kaa'e ammallee immoo ka hajji irratti illee dalagu hajjiin homaa jedhani kaanaa hidhiiti akkana akkana sitti illee hiruma mallaqa sii kenneetiin isallee immoo jalatti nu eeggadha isin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Like gochuun eegala isin jenna. Namni biyyaa bahe nagasayee. Asumatti laawudii gootee maayikii kunootee. Abdii akkam Abdii. Piraanki dalaguu naka. Abdi dawwalu jira maanta na. Hello. Hello. Aywa. Haa salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam nagaa fayyaadha Abdi. Nagaa akkam. Wayyaa boo waan irratti silaa gartee jiruun qabu fi duuf hin deema. Maal taate waan si dhukkubamu? Qaba jiraa miti na qabanii bara osomaa karaa haddaa achi deemu. Wallaahi. Na qabanii akkasitti wanti adanitti na darbanii bahaara baraa keessa jira bakka jiru hin beeku bakkuma jiru iyyuu hin beeku. Amma eessa argate? Bakka jiru akkamiin beekan takkaa waas dhufee beeka bakka jiru hin beeku. Yoom si qaban? Har'uma na qaban. Eenyu waliin osoo waliin deemtu? Makiinaa guutuu nama nama baay'een kophaa makiyya deema nama nama fida walitti qabaniitu makiinaa. Eessa osoo deemtu dura eenyu waliin deemta? Kophaa kiyya deema achi deema karaa haddaa. Buddeena bituuf. Dura kophaa kee maa deemta? Buddeena bituuf deema. Buddeena bituuf deemutti jira. Dubartii akkamiin qabarree jedhe? Qabanii dubartiin waan taphaan qabneeti nama kuma makiinaa guutanii achi ganna jiranii quba qabdaa amma gara furmaanni maali gara furmaataa deeme akkamiin qabanii dhiisitii takkaa jirtu na qaban silaa yaa abdii maal taate saati. Waan bitaakaa harkaan qabdu ati? Bitaakaan qabu na darbanii amma sanuu ol deebi'uu hin danda'uuti gisee achi ol deebi'ullee eessatti deemtaa Ati maal asii qabdaa naan jedhan amma waraqaa nikaa silaa qabaadhee lama qabaniitu nan darban amma waraqaa nikaa na feesisaniifu kootuti wajjin ol deemina waraqaa nikaa wajjin hidhannee waraqaa nikaa agarsiisaa dhufna karaa sanaa. Birrii si ergaa maal birrii si ergaa kootu jedhiiti. Birrii maal birrii nan deebisan. Karaa dhageeffatu ka. Birrii si erga jedhi. Eewa. Hello. Haa. Birrii si ergaa. Birrii si ergaati. Jabeessee birrii si ergaati ta. Makiinaaf kafaltu kafaliiti taar achirraa karaa irratti yaani shuteeraa faa kenniiti akkanasii kafalaati. Na dabarsiisee dhiyaate ammoo bakka ijoolleen teenya hedduun konkolaataa ijoolleen teenya hedduu yaabbattee hin jirre kophaa yaabbatte. Ani nan dabarsanii furmaanni takkitti hin qabu ati dhufteetiin waraqaa nikaa agarsiisee wajjin ol deebi'uu qofa malee san malee furmaanni biraan jiru na waliin deebisanii osoo maallaqa fedhe miliyoona iyyuu qabaadde. Wallaahi. Saniifuu ati amma iyyeen dhuftu hin dhufta moo dhuftu abdii? Yaani birrii si ergee to'annaa ta'u maal ijoolleen biraa takuroo torbee dabrite qaban ijoolleen kan ol deebite hin jirtu ati kophaa kee dhufuu hin dandeessu. Indee ani ol deebi'uu hin danda'u nama waliin deebisaniiti karaa irratti fattashaan akka biraati booda gizee na qabanii man hidhaa lafa jiran hidhanii nan deebisanii asitti. Amma si achi dhaqee gana onna iddoorra ijoollee teenya wayii barbaadde ni ka hidhattee ol maan deebina na ta'u isarraallee. Laa si malee hin barbaadu. Kafala irraallee ni kafala. Taa'imni asii achi deebi'uun illee ni kafala ijoollee akkatti yoo argite. Tigiree malee ijoolleen Oromoo wajjin jirtu Tigiree wajjin kaa hidhadhee akka dhufu feetaati. Wallaahi. Waa ijoolleen Oromoo takka illee hin jirtu Tigiree malee ijoollee taan hidhatti guuranii amma amma anallee amma na fuudhanii dhufanii hidhatti na guuran yoo ol deebi'a jedhee yaalii godhe. Yoo kaan immoo calliseetu maanas taa'u sanuu bakkee hin jiru manni namaa hin jiru baraa keessa. Ni kasii naa yoo ani sirraa buusu hidhee. Inni dhufa eessa jedhee dhufaan. Maal beekan kootu bakka nama itti ganna jiran eessatti nama ganna jiranii gaafadhu. Maal fayyaan qabdu gammoojjii keessa nama nagaan kana bakka bakka kana eessa beekee wannaa jedha. Ani gara gara magaalaa gudditti gad deemiti anillee magaalaa gudditti gad dhufa. Tamaam ayyee gad deema karaa adanii atillee kootu bakka akkas taanaan ani ijoolleen na waliin deebisanii booda na hidhanii osoo isaan hidhanii na fuudhanii na niin ammoo wanta na kootu garuu ni kaa boodallee narraan buustu beekte. Amma amma sa'a kanaa miti amma sa'a konkolaataan argadhu ganama subii baraariidhaan. Ganama waraqaa haala mijeessitee dhufta. Waraqaa akkam godhee fida amma waraqaa achuma goona kaa maal godhate. Moo asitti akkam godhee godhuu danda'a asitti hin godhate. Yoo haga boruutu bor ganamaa ga'oo si eegee Tigiree natti taphattee amma eessa buleedan. Tayyibaan amma halkan kanaan sibira hin gaafettee yaaddaa si meelaal. Taaksii qabadhu kottu ka birri manaa ergu deemtu saniin qabadhuuti kottu. Birri manaa ergu naa ergu deemtu saniin taaksii qabadhu kottu wanti godhi mashwaar. Eedanuma. Eewa. خلاص تمام عنده خلاص. تمام عنده فايدة. نيكاتي ناصر رامبوز زمبي. تمام rakkoon qabu. والله. Hayi eega. خلاص إنه تمام. Abdatatti himi kottu. Dhageeffata mana galee maraasa jira beektaa? Daandiirra jira. Eewa. Mana galeeti uffata jijjiiradhee mallaqa illee uffannaa dhagee jira amma qullaa makaramarra deemaa jira uffadhee jira. Yalla kalaas. Abdatatti himiiti. Telefoona kee onnaan godhin kalaas. Telefoona kiyyaan raqama kee. Abdata himiti walii galaati. Beekaa cufe. Walii galaati yoo inni si hayyamu kootu naa. Daqiiqa 5 haasofne. Daqiiqa. Namatti onnaan jedhini telefoona telefoonni kan kee akka hin cufan. Telefoona ani. Wala akka waliin banne tamam. Tamam. Amma yoo dhaabbate gara bariisaatti achi dhufa malee sa'aatii onnaa dhufuu hin danda'u tole. Abdatatti himiti abdataa mari'achisiti ani raqama isaa sammuu keessaan qabu beektee keetiyyuu waa sammuu qabuuf sitti bilbilee malee keessaa. Abdataan maal godhaa namatti hima kalaas maal godhaa nama himan qajeelee tufa abdataa abdataa jinni amma sa'aatii kana inni qabu waan amma onnaa jedhe telefoona hin cufin telefoona chaarjii olii gadi hin oofin telefoona akka chaarjiin hin cufan. Olii gadi hin oofu. Abdata qubeessa ofirraa qabaa booda akka waan biraan uumamneef bira. Nikaa isaa hayyamsiisi nikaa hidhachuuf deemnaa itti himi abdatatti. Beennu. Abdatatti. Amma sa'aatii dubbii dubbatan moo sa'aatii lubbuu lubbuu tantee bara moo sa'aatii ta'anii dubbii dubbatan. Maal olii gadi oomu harkita oofti haasii namti. Daqiiqa takka. Kalaas dhufee si baasa maal abdataa qabee dhalli qimsi yeroo ta'e dhalli qimsi. Abdataa fi wanna raajaan qabu. Asumaan nagaa an bahi malee. Booda eessatti wal agartan kan nattuu waluu hin dandeenye isatti bilbiltee jedha jedheeti bara. Itti yoo feete bilbiliiti abdiin naa dhufaara yookaan ammoo anan taarsiiti akka wannaan hin godhiniiti anoo fedhe birriitti kenna. Isuma bilbiliiti naa koottanii an birriitti kenna. Laa inni dhufuu hin danda'u hin dhufu inni silaafuu. Karaa seeqannee dhufuu hin dandeenye ana dhufaatti jedhis ati gara magaalaa guddoo gad deemuuf yaali. Yoo ammoo gara magaalaa guddoo dadhabde gara daandii gurguddaa tollaa jedhu. Garuu telefoon telefoonaa qofa sitti hima. Telefoonni qofa akka cufanne. Asii taaree booda achitti telefoonni kan kee cufatee walaa akka hin taane. Laal abdataan amma fakkeenyaaf abdataan silaa inni dhufaa beeyte laakiin yoo dhufe inni araba fakkaata isa wajjin ol deebi'uu hin danda'u booda maal walitti qabdan jedhanii gaajina biyyaa wajjin. Sariifate amma abdataa hayyamsiisitii kootu. Ata marakkoon kee abdata moo rakkina biraa qabda jedhan naa galuu jedhe. Rakkoo baraatti na darbanii. Abdataa irraa deemta akka waan wanna. Akkam godhore. Rakkina keessa jirta moo waa'ee abdataa rakkoon kan kee. Laa waan abdatallee booda kaa gisee ol deebi'ee amma cinqii tana keessa rakkoo tana keessa. Akkas taanaan itti bilbilii abdiin naa dhufu moo atummaan naa dhufta jedhiiti itti bilbilii gaafas. Yookaan lakkoofsa isaa as ergi lakkoofsa isaa telefoona kana keessaan qabu. Bilbilee itti hima. Ati ni ka'uma qofa baritti himta malee waan biraati miti ni ka'uma qofa hayyamsiifta isa. Abboo ati dubbii qabda yaaki. Yaaki namni dirqiidhaan si fudhatu wayiitu hin jiruuti. An dhufee wayiitti bakka itti cinqamteettu cinqaa keessaa si baasa. Isatti illee bilbilee akkana akkana jedheeti waan jiru itti himaati. Ati telefoona amma ofirraa jiru telefoona. Yalla telefoona akka chaarjii hin fixanne si harkatti. Hin fixatuuti ati garuu maaliif nikaa booda illee sirraan buuseettaree booda bannarraa buufta abdatatte yeroo deebi'ee. Laa ilaaha illallah. Erga achi dhufne sirraa buusaa hin dhufa sama telefoonuma ofii gatoonnaan jejjedhin telefoona hin cufati. Tamaam amma naa akka kadhu akka gaafsan hin dinne booda nikaa waraqaa naan. Maal jedheeti? Sirraa buuseette. Amma sima baasuun malee wayi dirqiidhaan si fuudhu wayi biyya namaatiin miti biyya teena keessattuu wayi dirqiin hin jirti hin beektu. Silaa hayyamee na fuuta maali silaa? Jaartiin tee silaa hafteeme. Eewa. Eewa maa jettare? Kanaafuu. Silaa hayyamee silaa na fuutaa silaati. Yaa hakika siin jedhu kaamila. Ati amma rakkoo keessaa illee jiraatlee kootu na baasii naan jette takka. Lammaffaa asuma garagaltee nallee shakkitallee lama. Lamaan keessaa tokko filadhu yookaan na shakkisi yookaan rakkoo keessaa na baasee yookaan na shakkisi. Waan an dirqiidhaan waan ati hin jaalanne tokko dirqii dalagi nama siin jedhu si fakkaata yookaan na laata. Tamaam ayyee homaa rakkoon hin jiru ayyee abshiir galatoo. Yalla telefoona cufadhuutii amma uffata jijjiiradheeti ba'uuf deema tana. Dhugamaan na fuutaa silaatti silaan hayyame. Kalaas ka dhugaatii miti jetteen wayi dhugaan si fuudhu lubbuma tan ta'e baaruuf yoo as geesse waraqaa harkuma kan kee keessa geesse harkuma kan keetitti bibbintitee gubda. Tamaam ayyee. Yalla na eegi. Yalla. Dhiisi wallahi. Dubbii ani dheeratu. Abdi. Kophaati yaa sodaachuu jira bar sitti haasa'u jira sanii sodaan irraa baddeetiin sodaadheeti dawi cufnaan maaliif cuftamaa akka jarjartu? Achi ga'uusi wajjin haasa'aa haaree. Telefoon akka fixannee sin jedha. Yaakii qabdii dhiisiiti telefoon akka chaarjiin cufanne. 90 qaba bar 90% qaba cufatu telefoon. Laa hin cufatu ati yoonnaa jedhe hayya. Tamaam hayyee atillee akka si qabanii sin fuune ka gizeen taaksii barbaadi ka ammoo deemti ka ittiin dhuftu. Amma taa'u qabaan tuqaniiti. Amma yoo si qaban sillee bakka biraas si darba waluu agarru. Waraqaa eenyummaa harka qabaata naaf onnaa jedhanii chaarjii akka cufanne cha'u yalla. Qoy qoy. Yalla cha'u malee yoo siree uffata jirtu baa. Kalaas ayyee wal fuuna akka biraa laalta ka dhuga wal fuuna. Achi na yalla hin dubbannaa. Abboo ati tapharra jirta moo? Tapharra hin jiru. Shukran Abdi yaa galata galata guddaa qabdu. Maaliif? Hin dhufini. Anuu dhufa. Anuu dhufuu hin danda'a beekaaf siin jedha. Maaliif jedhe? Ani dhufuu hin danda'a ka anuu kophaa kiyyaa dhufuu hin danda'a dirqama nu dhuftu maallaquma na ergi bas. Leedduu akkas naan jette. Akkasi dhugaan na fuutu laalufi. Yalla si erga tamam maqaa maaliin si erga tole. Yalla piraankii si godhu jira. Amma piraankiidha kun. Wallaahi Saayidoo si godhu jira. Isa akkana jedhee akkana jedhee waan hin jenne guutuu achisiisu jira. Amma piraankii jinnii keessan beekaa dham. Piraankii taatee. Piraankii jinnii keessan beekaa. Piraankii jira. Maa mirqaan ta'e ni kaa'idhachuuf dhufta fiidee. Cufe. Akkasii haasa'e fixe kalas. Saayidoo garuu waan akkana waan hojjechiisiif. Fixe fixe dalagaadha. Eh? Dalagaadha fixe haasa'e. Itti bilbila. Dala haasa'e. Egaa daawwattoota keenya piraankiin keenya karraa kana fakkaata. Wallah waan waan qaanfii waan jechuun barbaada. Nafuu ta'e. Nama abdii. Aywa abdii. Garuu ammaan booda bilbiltee waan akkanaa rakkadheera naan jechuu dandeessa. Leesh amma piraankiin si godhe gaafa dhugaa rakkadhe dhugaa rakkadhe ka. Laa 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 amma wanni akkanaa kun waan ittiin taphatanii. Awa wanni si aarse Amma dhuftee ni sa'aatii kana kaa'idhachuuf. wanni akkanaa waan ittiin taphatanii. Wallahi Saayidoo akkana godhaa jira. Mataan sirrii sin dalaga amma waan dhuddanii jirtan. Wallahi Saayidoo akkana godhaa jira laala Ati waan. gammaduu qabdaa yoo bara. Piraankii ta'uu isaatiin. Eh? Piraankii ta'uu isaatiin gammaduu qabdaa. Maali ta'uu qabda? Piraankii ta'uu isaatiin gammaduu qabdaa sin jedha. Wanni akkanaa amma piraankiidha Saayid. Ah dhugaan ni kaa'idhuuf fedhe. Waan dalaga amma waan dalaga amma waan dalagamantu dhabamee jennaan waan akkanaatiin nama rifachiistanii. Ati dhugamaan adan dhuftee ni kaa'idhu mirqaante bara. Wallahi abdi Saayidootu ni dhugaan na fuutaa jedhiin jedhee akkanatti wara. Ati afaanuma keetiin as hin dubbatin kaamila. Wallahi isa jedhi naan jedha laa kunoo kaamera dhuu dhabatee akkana jedhi akkana jedhi naan jedha wallahi. Ani waan akkanaan jedhu qaanyidha. Abu Saayidoo wallahi hojii kee nyaadhu. Duuba waan akkana maal hojii yaani inni keewin namni na fuutaa maalii taata kawana rakkishee tokko taatu kaamera duu dhabatee tamaa. Akkasii daawwattoota keenya biraan keenya kana akkaataa abdii sukkaraa qabee arraa tara. Dhugaa dubbachuuf biraan kee kana tana kun firuu maali jennaan nama qaanfachiifti dhugaan na fuutaa maalii taataa ni kan hidhattaa dirqii. Hayi maal waan akkanaa wayii lafa bade wayii lafa bade. Aywa. Garuu piraankii kana gadhiistee jennaan anaasitu wal lolta. An gadi hin dhiisu wallaahi gadi hin dhiisu yoo sii kakadha wallaahi gadi hin dhiisu. Wallaahi gadi hin dhiisu sii kakadha. Maali? Ani waraabutti hin jiru bar Saayidii waraabutti jira malee ani gadi hin dhiisu ani chaanaala kee irratti na gartu abshir. Laa kiyyarra gadi dhiisuu miti bar Saayidummaa nu akka gadi dhiisetti. Ani akka Kasanii wallaallaa? kasanii wallaallaa. Nama garaa nama icciitii garaa nama keessaa baastanii kaataniiti wannaa jechuun hin ta'u waan hin taane. Dalagama akkan waan icciitii baasudha. Waan kana gadhiisanii jennaan wal lola kana. Gadhiisnee kaanee egaa mallaqa irraa arganna dulla. Mallaqa isa irraa arganna. Egaa gadhiisnee booda Hin ta'u siin jedhee jira. mallaqa irraa argannu san araaramna. Hin ta'u wanni akkanaan ta'u siin jedheera. Yalla nagaan bulee amma hin haasofne fidna. Tamam si booda mari'attanii. Akkasii qabaan ni jirti qabaa akkasii sanii miti qabaa takka suutii sanii isinitti hin fakkaatin hidhatti nama guuruu osoo hin taane yaani hidha nama ni hidhanii nama waraqaa hin qabne addanatti gad darban jechuudha addanatti barahaa keessa dhugumaan barahaa keessa nama darbanii ijoollee ta'e barahaa keessa darban. Yeroo hunda sun ta'e yeroo takka takka. Yeroo takka takka. Hin qabne qofa. Eeyyoo warra battaaqa hin qabne qofa yeroo takka takka ni fuudhanii jechuudha. Piraankii keenya karraa kanuma fakkaataa waan dhaggeeffattanii hanga ammaa nu faana turtaniif galatoomaa horaa bulaa deebanaa. Maas hanga viidiyoo biraatti wal deebinutti assalaamu alaikum warahmatullahi.